Indaanqoodhaan shorbaan akkanatti muramaa? ሰርቼ ልበላ ምናምን መስሎሽ ለረቀጣ ገባሽ። ለእኔ አይደለም። Shorbaan indaanqoo akkanatti muramaa? Eeyyen akkatti murama. Shorbaa Maalummaa? malee hin nyaattu siin intinaasaa. Intinaasaa nyaattu qoy seera keessa qote. Baabaa ol galchi ayyee. Maa baabaan TikTok hin qabu. Haa baabaa shiriyaa. አይ አንበሳ ነው፣ አንበሳ ነው። السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كنت namni asirra jirtu sin geettu jedhe hojjedhu. Maasha Allah akkasi baaba. Maasha Allah salaam jirtu nagaa akkam? Nagaa alhamdulillah. Maali inni kun? Shorbaa nyaanni eeyyamamu Muniira fi akkana gootee dandeessaa takka isaa kanatti hin dandeessuus jedhe. Nyaanni eeyyamamu baaba. Ani bori dhufee hojjedhaan jedheen kan Samiiraan irra kan saa nyaattee laattu boran naqee hojjedheen nan nyaattee laattu. Akkami maatiin wayyaa jiranii mubee? Wallahi alhamdulillah opereeshiniin deesse malee gaariidhuma jirti. Afiyaan isaanii akkamuti? Bareeda jirti wallahi. Alhamdulillah. Maali ሰላም ree? አለይኩም። وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. Jirtu ustaaz? Jirtanii nagaa? Mubee location ergime haaqii nafsee nun balleessini. Maal ta'u? Hundaa nagaa nyaanna. Bardeettu godhataara inni hey. Akka keessan bara fagoo akka keessan fagoo wannaan jennu nu wal bira jirra. Haa ta'u abdii kiyya haa ta'u. Kunoo baaba kunoo baaba. Doona akkam jirtan nagaa Abu Faannoo? Ilaalaa kunoo. አቤት አቤት። Warri Dubaay dhufnee nyaanna jedha kunoo. Rahmatullah sayyaa እንዴት ነህ? አለይኩም ሰላም ወረሕመ ሰላም ነው። ደህና ነህ ወይ? ሰላም ነው፣ ሰላም ነው። አልሐምዱሊላህ። ተሙ አንድ ቀን በየተማረ ነው። አስተናግደናል ሪያድ ላይ አታገኝም፣ ግን አሁን ብታይኝ የት ነው አስተናገድኳቸው? እነ ጀማል ታንጎ ጋር። እኔ ስራ ቦታ መታችሁ ነው። የትም ይሁን የት አላህ በረካ ያድርግህ። እዛ ስራ ቦታ ስራ ቦታችሁ መጥተን መጥተን ነበር አንድ ጊዜ። አዎ። ሙቤ። ወየ ወየ ባባ። Amma maal jaattare? Wallahi shorbaa shorbaa aannan ba'uu didee jennaan daa'imni boo'ee jennaan shorbaa wayii yaadadhe shorbaan daakoo hojjetaafii jira. Isiin immoo waan nyaattu bartanii opereeshinii gatee taate waan soogidda qabu nyaattu waan zayitii qabu dhadhaa qabu nyaattu. Isheen sirbisiiftuu sirba dagaagee ta'uu sana. Kushiinaa kooti qidaame borin dhufaan jedheeniin. Ana yoo ta'e Samiiraan waan isiin hojjettu baay'ee natti tola. Baay'ee natti Maal tola. abboo Wanni Samiiraan hojjettu yoo muka Qidaamee kukkeen namaa Wanni hojjettu sitti guyyaa tola kana kanas. fiiganii wal bira hin dhaabanne yoo wal bira dhaabatan muni. Isaati gaafa siin deesse Baabaa ani fuuldura hojjedha bakkee miti akka ijoollee beektanii. Laa yoo ta'e illee Maal abdattee nan dhufa naan jetti. Obboleessa kiyya Akka nama waamame. jettee gaafattee natti hima. Gaafadhe taraan kushiinaa kooti borin bornin dhufa jedhe dubarii hin qabani dubaruma yaa kan waan faayidaa hin qabne mana keessaa akka jalqaban ta'e hin beeku malee ani. Laa ilaaha Mubaarikitti illallah. Mubaarikitti mee nama ni kaasiina jedhaa rusanii isiniin uyyu kalaas ofii uf dhoggite. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa jirtu fayyaa keessani. Jirtanii nagaa? Yaa fayyaa alhamdulillah. Mubaarak namatti tola hojiin kee akkam. Shorbaa hojjetaa irra insha Allah. Dur barsiisaa Wallahi Ingiliffaati namatti amma tola. Barsiisaa kitchen illee ta'e qaallichi. Jabaadhu Warri jabaadhu. Dubaay yeroo haati manaa keessanii Waan namni deesse dalagu ittuu ittuu ittuun quufini waan namni dalagu nam tokko ittiin kaleessin matama keetii dalagi dhugaa siin jedha. Hatta yooma dubartiin dhuftu itti kaleessini haga Tak. taayineetiif inshallah. Ee wallah amma qammasiisuu qammasiisuu geeffamaara. Kulli Ayyee. Rabbi si waliin haa jiraatu. Ayyee jamaa kiyya. Allah ይጠብቃችሁ ሁላችሁም። Rabbi sinaatis Rabbi si waliin haa jiraatu. Hundi keessanuu waa wayii barachuun aytafa. Ijoolleen teenya ta dhiiraa keessattuu ishiin Kana maal abaaba wallahi. Biyya jirutti akka Nama jechuun eebiitti akkana. ilaallama. ولكن رسول ربي عليه الصلاة والسلام كان في محمد أزواجه ergama Rabbii عليه الصلاة والسلام Muhammad dubartoota ofii keessatti turanii jette Aishaan. Dubartii Dubartiin guyyaa isiin deettee, guyyaa isiin fudhamtee namni itti aanu yoo siin ta'in abbaa warraa gaarii ta'uu hin dandeettu. Abbaa warraa gaarii ta'uudhaaf rakkoo isii baadhachuu, sababa isiitiif waan hin beekne barachuu. Kanaaf fakkeenya bareedduudha. Mubaarak, galatoomi, Rabbi si haa galatoomfatu siin jedha inshaallah. Olchaa du'aayii godhaafi baaba. Biiznillah inshaallah. Boona. Warahmatullahi wabarakatuh. Jirtaa nagaa? Alaikum salaam warahmatullahi. Baaba, akkam naga jirtanii? Maal taatee badde, Boona? Wallahi hin banne, numa jira baaba, isintu nagate malee. Ani moo ani manuma kiyya, mana kiyya qaruma simanna dhufa malee gara olii gad deemaan hin dhufu, akka salphatti hin dhufu ani, yoo ajaa wayii jiraate malee. Ee, dhugaadha. Akkam nagaa jirtanii? Nagaa jira, Boona kiyya, akkamatti? Wallahi dansaa jirraati kaa, bara hafuura keessan kana sagalee keessan dhaga'uu miti, jumaanis hin arguun dawaa nuuf taati. Rabbi umurii isin nu haa dheeressu. Amiin, amiin, amiin. Boona, follow keenyaa. Wallahi baaba, mee asirratti maal jettan? Yeroo ammaa kana dargaggeessi haadha manaa ilmoo irraa argate malee bira dhaabbatee gaafa isin ilmoo argattu waa nyaachisuu, waa obaasuu, maal dhuga, maal nyaata jechuun hin bira hin jiru. Garuu asirratti obboleessi keenya Mubaarak haa galatoomu. Oma fedhallee yoo taate, akka fedhan namni nyaata godhuuf haa jiraatu, obboleettiin haa jiraatu, namni biraatu haa jiraatu. Bira dhaabbatanii haadha manaa isaa gaafa ilmoo ishiin argattu akkasi kunuunsuun kuni, mee asirratti akka shari'aa Islaamaa irratti akkamii waa jedha? Kaanutillee asirrumaa waa dhageeffanna. Akkana. Jazakallah khair. Barakallah fiik. Saadiq, maal jettaan? Waa dubbatatta? Waa dubbatatta? Lakki, ani homaa dubbataan jiru bari. Boonaan follow hagammaa walirraa hin qabnu naa deebisi jechaanii jira malee. Nuu Ati dhaama. jaartii keetii akkana waa goote. Yomma. Jecha shari'aa Islaamaa keessatti reebboonaan jedhe keessaa tokkoffaa, haati manaa gabanaa teenna. Sitrii teenna. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa "hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna" jedhe. Dubartiin uffata keessanii nuun jedhe. Uffata keessanii jedhe. Laal, firaashan jedhe. Waa lamaan shari'aan jette keessaa waan ajaa'iba natti ta'u tokko keessaa, sakana keessanii jedhe dubartiin. Mana keessanii jedhe, akka waan barriisima xiqqoo tana keessa mana godhannee keessa gallu, mana sakana keessanii jedhe Quraanaan. Ammallee Quraana ayata biroo suuraa Baqaraa keessatti ammoo uffata keessanii jedhe. Firaasha keessanii hin jenne, firaasha irra bulanii bar. Satrii teessanii, isiidhaan haraama irraa sattaramtanii, miidhamuu irraa sattaramtanii, beela jaalala dhabuutii fi beela nyaata dhabuu irraallee dubartiidhaan sattaramtanii jedha. Duuba dubartii, maasha Allah, ውሃ ሙቆ እንደሚጨበርበት ሁላ ያውቃል። የኔ ልጅ ጎብዟል ማለት ነው። Bishaan, bishaan qabbanaa itti buufti durbi ammaa tanaa, osoo durba ammaa tanaa taateeti ilaal. Bishaan illee ifatee itti buuse. Bishaan qabbanaa wati itti buusani. Baalamoya ta'uu isaa asirra beeka kunoo. Daalachi gari daalachi gariin hin jiru, eega nyaanni bilchaate gubbaa irraa shunkurtii itti buusuun jira bara. Kun adda. Kanaaf inshaallah gaaf tokko Rasuulli Rabbi alayhi salaatu wassalaam mee mana keessatti maal hojjetan jedhanii gaafatamnaan fi mahammatihi.